Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Finfinnee Integrated Broadcasting kun qophii Axeerar Miidiyaati. FIB'n torbanitti yeroo tokko qophii miidiyaaleen biyya alaas biyya keessaas dhimmoota ajandaa gurguddoo dhimmoota Oromoo irratti xiyyeeffachuun akkasuma dhimmoota biyya keenya Itoophiyaa siyaasaa akkasuma immoo kan hawaasummaa fi kan ikonomii irratti xiyyeeffachuun dhimmoota ka'an waliigalaan kan addunyaa fi kan biyya keessaa miidiyaaleen maal kaasan xiyyeeffannoo gurguddaa kan argatan maal fa'i kanneen jedhu irratti isin waliin kan turtii taasisnu jechuudha. Gaggabaabsinee Axeerarree kan isin biraan geenyu jechuudha. Miidiyaaleen kanneen kaasan har'a kan isin waliin turtii taasisnu ani Namoomsaa Dimaasuu Zalaalam Boruu fi Solomoon Dibaabaadha. Solomoon Axeeraruu jechuun naannoo Harargeetti yeroo sirni gaggeessummaa Axee Ebaluu jedhamu kun baay'atee ture sanatti gaggeessummaan kun abbaa irreeti aadaa Oromoo keessas hin jiru waa'een mootiidhaan hoogganamuun kun aadaa Oromoo keessas waan hin turree fi olaantummaa nama tokkoon maatiin nama tokko yeroo faca'ee nama gaggeessu nama hoogganu ati immoo isaaniif jiraattee isaan jiraachistee irraa hafaa isaaniitiin yeroo jiraattu sana yeroo sun itti ulfaate yaa Rabbi Axee kana rari jedhaniiti du'aa itti taasisanii jedhama. Du'aan isaanii milkaa'ee amma rarame Axeen achi asiin deebine waggaa almost waggaa 40 ol jechuun ni danda'ama. Egaa Haayile Sillaaseen deemeeti. Kanaaf ammallee du'aayin uummata Harargee ittiin waa deebi'u jenna waan akkasii kanarratti. Isa booda garuu yuunivarsiitiiwwan garaagaraatti barattoonni yeroo baratan barnoota ofii keessaa qaqqootan xiqqoo kanarraatti waa coorratanii ittiin qormaatattiin waa yaadataniif Axeerara qabadheera jedhanii maqaadhamuun. Maqaan kun moggaasni maqaasaa yeroo baay'ee akka afaan Amaariffaa ta'ettidha namni baay'ee kan quba qabuuni. Kana jechuun yeroo sanatti maal jettu isin maal baa keessanii jechaa jirtu amma isin Axee abaaraa jirtu miti jedheeti hoogganaan gaggeessaan naannoo sanaa tokko itti seenee gaafa qabuudhaaf yaalu isaan lakki kun egaa aadaa Harargee mattee waan beekamaan namni walitti qabamee du'aa yeroo taasisu jimaan fayyadama waan ta'eef jimaa Axeeraruu jirra jimaa kana irraa murachuu jirra jedhaniiti gowwoomsanii. Kanumaan waan iddoo barbaachistu tokko gaafa yeroo qayyabattu yuunivarsiitii iddoo barbaachisaa tokko fudhattee gaafa keessaa barreeffattu Axeerareen qayyabadha jetta gaggabaabsitee Axeerareen jetta. Sanumarraa dhufe kun jecha dinqisiifannee publicly itti fayyadamuu qabnudha jechuu mala maaliif hojiirra ooleera du'aa isaanii jechuudha. Gara mata duree qophii keenyaattis yoo finne Axeerara miidiyaalee wayita jennu miidiyaalee garaagaraarraati wantoonni torbeeta kana keessa gabaa addunyaa miidiyaalee irratti ho'an maal fa'i dhimmoonni keessaa immoo akkaataa dura kaaftee siyaasa dinagdee hawaasummaa Oromoo fi akkasumas Itoophiyaa gaanfa Afrikaa fi addunyaa keessatti dhimmoota adda addaa kan gabaa addunyaa ta'an irraati Axeerarree finnee daawwattoota keenya biraan kan itti geenyudha jechuudha. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya ajandaawwan keenya gurguddoon kanneen har'a miidiyaaleen kaasan jennu kan miidiyaaleen gurguddoo ministirii miidiyaas kanneen jennu kan isaan kaasan akkasuma immoo miidiyaaleen hawaasaa keessattuu biyya keenya keessatti miidiyaaleen hawaasaa maal irra deddeebiin kaasaa jiru torban kana keessa waan jedhu kaasneeti kan waliin turtii taasisnu jechuudha. Egaa irra caalaa dhimma kabaja ayyaana Adwaa fuuldura keenya jiru akkamittiin gootota Oromoo sirna kolonaayizeeshinii yookaan immoo koloneeffataa sirna Xaaliyaanii ofirraa qolachuudhaaf bifa gurmaa'eenis bifa faca'eenis naannootti uummati keenya akkamitti ofirraa qolataa ture jedhu yaadannoo kana keessatti kan kaasnu ta'a. Gama biraan immoo dhimmi hidha guddicha haaromsaa kan Abbayyaa jechuudha. Hidhi haaromsa Itoophiyaa ajandaa guddaa ta'ee jira. Keessumattuu torban kana keessa Ameerikaa wajjin wal qabatee biyyoonni sadan kana keessatti hammataman Itoophiyaa, Ijiptii fi akkasumas Sudaan kana keessatti yookaan waliigaltee Waashingtan itti deddeebi'anii taasisan keessatti tarkaanfii garaagaraa argee jira. Sadarkaa akeekkachiisaa fi sadarkaa walqeeqaa hamaatti ce'eetiin jira. Sanas bal'inaan kan kaasnu ta'a. Gama biraan immoo dhimma seenaa Oromoo wajjin wal qabatee
seenaadhaan barnoota yookaan kaarikulamii imaammata barnootaa yeroodhaa yerootti sirna mootummaa wajjin haaromfamaa deemu kana keessatti waggootan 27 oliif yeroo darbe keessa kan barannee fi amma immoo kan bifa haaraan fooyya'aa jiru seenaadhaan wal qabatee maal fakkaata imaammati barnootaa gama seenaatiin jiru seenaa Oromoo ni dhiibe moo ofitti hammateera moo waan jedhu keessatti bal'inaan kan ilaallu ta'a ajandaawwan kana sadeen irratti akka nu waliin turtii taasistan ammallee sin affeerra gara ajandaa jalqabaatti adeemnu dhimma biyya keenyaan alaa booda keessa gara biyya keenyaattis dhufaa kan jiru dhimma koronaa vaayirasii yookaan immoo dhibee addunyaatti babal'ataa jiru isa kana addunyaan maalitti jirti ajandaan guddaa kan addunyaarra jiru isa kanadha xumura irratti isa kana kan kaafnu ta'a jechuudha gara imaammata barnootaatti yaaceenu dhimma jalqaba. Imaammata barnootaa keessaayyuu Itoophiyaan egaa imaammata barnootaa ishii waggaa bara kana jalqabarraati fooyyeffattee barattoonni bara kana imaammata barnoota haaraatiin akka eegalu ajandaa tu'eetu kan ture. Isaan keessaa garuu kan bulee dhimma barnoota qophii kitaaba seenaati. Barattoonni yuunivarsiitii seensaan duuba simisteera lammaffaatti waa'een seenaa kana barnoota seenaa kana ni baratu jedhamee eegame sun waan qophii kitaabicha irratti falmiin gaggeeffamaa turee fi duuba kitaabni kun akka turu taasifame yeroo ammaa kana immoo simisteera lammaffaatti barattoonni yuunivarsiitiidha akka common course'itti yookaan immoo barnoota walootti majaalii barnoota seenaa kan waloo kan Itoophiyaan fudhatu jedhameetu kan inni eegamaa jiru ammas falmiin isarratti qaqqabeetu kan jiru akkuma hundi keenya quba qabnu miidiyaalee hawaasaa kanneen rogeessitoonni afaan Amaaraa fi kan Oromoo gidduutti falmiin garaagaraa kaadhaan kan jiru egaa qophii kitaaba kanarratti seenaawwan keessaayyuu yeroo garaagaraatti mootonni Itoophiyaa yeroo impaayera Itoophiyaa ijaaraa turan dogoggorri yookaan immoo seenaa isaan raawwatan aktivistoota yookaan immoo rogeessitoota Amaaraatiin akka gootummaatti yeroo inni dhaadheffamuu fi akka Oromootti immoo keessumaayyuu seenaalee aanolee fa'aa wajjin wal qabate seenaan ture kun seenaadha dhiibbaan uummatarra yeroo sana qaqqabe akkuma seenaatti galmaa'ee taa'uu qabaamoo galmaa'ee taa'uu qabu kan jedhugaa marii yookaan immoo ajandaa ta'ee jira tibba kana. Imaammata barnoota durumaanis kan dhaloonni qubee jedhamu sadarkaa keenyaan jiru kun kan barataa dhufe seenaa wal makataadha dabalatee immoo hammuma kanaayyuu garuu hammuma kanaayyuu waanuma fedha rabbii ta'eef malee akka isaan yaadaniif miti kan barannee as geenye aanolee waan jedhamu siin turree Adwaa keessas qoodii Oromoo akka hin jiraanne yaalameera. Maqaan Fitawuraarii Gabayyoo jedhamee maqaan abbaasaa eenyudha kan jedhu hin jiru. Gabra Maariyaam mataasaa Gabra Maariyaam gaarii jechuu hin saalfatu jechuudha. Kun maalinni seenaa sana keessatti involvimentii Oromoo maqaan suni namni sun Oromoo ta'uu agarsiisa waan ta'eedhaaf involvimentii Oromoo dhiibuudhaaf yaaliin taasifame guddaa ture. Innumti kunuu hanga dhalooti kun ijaaramee sadarkaa kana waan hunda quba qabaatee walis quba qabaatee seenaa isaas quba qabaatee eenyummaa isaatti daran jabaatee amma ijaaramee dhufu kanatti bu'aa baay'ee keessa dhufe. Inni kana booda garuu imaammanni seenaa kuni hojiirra ooluu baates dhaloota kana waan duubatti deebisu natti hin fakkaatu. Maaliif yaalii gurguddaa taasifamaa jira as keessatti seenaa kee anatu sii beekatu yaalamaa jira. Seenaa kee anatu sii beeka inni kan koo inni du'ee badiif du'ee inni ajjeesee gaariif ajjeeseedha amma wanti garaagarummaan jiru. Yeruma seenaan Itoophiyaa barreessitoonni isaanii eenyudha jalqabumarraati seenaa kana biyya kana impaayera kana ijaaruu keessatti gaheen sabaaf sablammoota biyya kana keessaayyuu gaheen gootota Oromoo jabaa tureen. Seenaa kana haa ta'uuti duuba impaayera biyya kana kan akka bulchuuf qabame warra Abisiiniyaa yookaan immoo kaabarraa dhufanii seenaa kana jalqabarraa kaasee kan barreessaa ture isaaniidhaani. Yeroo barreessaa turan gootummaan Oromoodha. Gootummaan sabaaf sablammoota biyyattii iddoo garaagaraatti mootonni sabaaf sablammoota biyyattii agarsiisan as keessatti dhokateetu kan ture. Amma falmii jira beektaa seenaan biyya kanaa nama niwutiraal ta'e yookiin immoo nama seenaa qoratuun barraa'e immoo kanaan dura mootota turanitu tsaafii ti'zaaz afaan Oromootiin waan jedhamu beekanii tsaafii ti'zaaz jechuun wal jala deemanii barreessan ti'zaazii barreessu jechuudha. Ajajaa namni sun itti kenne isa barreessu santu seenaa ta'e ta'a. Warri isaan jala deemanii waan isaan gochaa oolan mootii faarsaa oolan warri barreessan immoo waa'ee Oromoo qubaa hin qaban warra Oromoo akka diinatti ilaalanidha. Kanaaf
seenaa warra moo'itu barreessa yeroo baay'ee amma addunyaatti seenaan dhugaadhani seenaan amma waan turuus ta'e tokko barreessitee lafa keessa biyya kana keessa immoo waan turuus ta'e san barreessitee lafa kaa'u irratti hanqina gurguddaa jira waa'ee abbichuu kan barreesse baay'ee lammii biyya biraati kan du'e biyya kanaa fi Haile Sillaaseen biyya alaa deemee yoo jara kadhatee faranjii kadhatu inni ganuu diinaan lolaa biyya kanatti du'e Tsaafii Tizaaziin biyya kana garagaleetu ilaalle mucaan masanii akka biyya kana keessa jiru hin kaafne because Oromoo waan ta'eef jechuudha kanaaf seenumaaf duudhaa falaasama Oromoo kana barreessuu irratti warri kana dura mo'aa ture warra kaabaa dhufe waan ta'eef seenaa ofii barreeffatanii Oromoon akka balleesse akka waan gaariin hojjenne biyya kana keessatti gahee kamuu akka hin qabnetti kan barreessaa turanii seenaan biyya kanaa olaalte immoo siidaa irratti yeroo baay'ee kan lolli ka'u siidaa ijaaru moo adiigamu kun haa ijaaramu jedha kun haa diigamu jedha. History keessa wanti sun truus ta'ee odoo qabatamaan namni Tsaafii Tizaaziin ala yookiin immoo historiyaaniin beekamaan dhimma kanarratti qoratee barreessu osoo jiraatee ture kana dura walitti bu'iinsa akkanaa kun hin dhufu ture. Jarri mootonni kana dura turan hundi isaanii waan gaarii malee waan eebbaa malee waan fafa tokko hin goone jedhu. Nama tokko hin ajjeesne nama tokko hiine nama tokko akka garbaatiin bulfanne kanaaf waan gaarii hojjetanii. Amna gada Yihudaa King Solomoon bira dhaqanii asii Israa'el deemtee maal seenaan akkanaa kun kan dhufuuf kan waaqanis walitti hidhachu amantii waaqa walitti hidhachu just waaqarraa dhufnee hafuura guddaa hafuura gaariitu isaan keessa jira waan ta'eef waan badaan dalagan jedhanii barreessaa waan turaniif histirii irratti anuu kana boodayyuu waan hojjetamu irratti wanti hedduun kan irratti hojjetamuu qabu natti fakkaata seenaa Nolee seenaa Calanqoo uummatuma Oromootiin wal qabatee isaan Oromoo population movementidhaanis wal qabannee ilaala wantoota adda addaa kan isaanii kan kaabaa gara lixaa yoo dhufte rakkoon qabu masfaafateedha seenuma histirii yoo baratte dur jechuudha gara kaabaa yoo ta'e garuu gara kaabatti yoo lulte garuu wararaa jedhanii barraa kitaaba marra jira kitaaba kutaa 9 yoo gadi egzaat masfaafateedhama gara olii yoo ta'e immoo wararaa akka waan warartee wayiitti kan silaa kan olii sunis egzaat masfaafaate kanaaf histirii keessatti rakkoo guddaatu jira egaa kanarratti qorattoonni seenaa keessa'uu kanneen dhimma Oromootiif quuqaman xiyyeeffannaan irratti hojjechuu akka qabanidha ni wanni baay'ee nama gaddisiisu ammallee historian warreen jennu yookaan immoo ogummaa seenaa barreessuu seenaa katabanii ol kaa'u keessatti ogummaa isaa sadarkaa olaanaatti sadarkaa hayyuutti sana keessa warri galanii jiranii deebi'anii akka Tsaafii Tizaaziitti aktii isa godhanidha. Siigalee ammas wanti jarri dur barreessanii darban akka galteetti akka madda odeeffannoo seenaa tokkotti fudhachuurra darbee inni isaan kahan hojii historiyaanii isa sirrii akka ta'etti Tsaafii Tizaaziin lammata immoo akkaataa Tsaafii Tizaaziin jaraa barreessanii maal jedhanii ol kaanii darbanitti wanti hundumtuu akkasitti akka itti fufuu barbaadu ammas Turuuzii fudhachuun barbaadu hin barbaadan ammas isa barbaadu kanaaf isaan ammallee Tsaafii Tizaazii bara kanaati jechuun hin danda'ama utuma dhaloonni kun kan keenya irratti baratee awweer ta'ee dhufee sadarkaa isaaniitti gita isaanii gahee utuu harkatti qabuudhaa baate ammallee isaan Tsaafii Tizaazii bara kanaa ta'anii itti fufuu barbaadu seenaan keessan kanadha baradha Itoophiyaa jennee kan nun barachaa turre bara Itoophiyaan keessa hin turredha kan Teediroos faa maal faa amma Teediroos mootii Itoophiyaa maalidha nuni Teediroos eessaa akka baheessaa Wallaggatti ananan beeku siin yookaan at least gara giddu galeessaatti nama dhiyaatee siin si beeku gosa kee beekuu danda'u eenyummaa kee beekuu danda'u hin turre garuu akka mootii Itoophiyaatti barsiifamaa ture jecha kun seenaa keessanidha fudhadhaa jedhame. As keessatti ammumallee qophii kitaaba kanaa fakkeenyaaf bara kana wanti godhame ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoodha barsiisota seenaa yuunivarsiitiiwwan garaa garaatti barsiisa walitti qabuudhaan kan inni qopheesse akkasumas immoo akka gulaalan taasisaniin achirratti ajandaa qabooyaa isaanii akka arganne kan agarsiisu. Oromoo liitis yookaan immoo barreessitoonni seenaa Oromoodha kan isaan kaasanii jiran keessumaayyuu egaa Oromooni sheekoon yookaan immoo durduriidhaan seenaa kan inni qabatu haala inni dhalootatti waansaa barreeffamaatiin as hin geenye kan isaanii ammoo seenaa yaadannoo qeessummaadhaan akkasumas immoo namoota mootiitti dhiyaatantu yaadannoo qabata sun waan mootonni gaarii godhan malee barreessa waan ta'eef isatu seenaa ta'e as ga'eeniin ammallee qaboo yaa'ii sanarratti kan barreeffamee jiru isaan tasuma seenaan aanolee tokkummaa biyya kanaa waan diiguuf sun inumaayyuu seenaa osoo hin taane durduriidha malee seenaa dhugaa miti. Kanaaf
Sirumaa tasuma seenaan aanolee barruu kitaaba qophii seenaa kana keessatti keessa galuu hin qabu ka jedhanii kasaan yaada isaanii barreeffatan. Warri kun immoo seenaan aanoleedhaa barruu yookaan immoo durdurii otoo hin taaneeti ragaaleen ammayyuu namoonni seenaa aanoleetiin miidhaman warri isaanii jalaa du'e seenaa sanaatiin warri madaan isaanii ammayyuu irra qaqqabe waan jiraniif seenaa ta'ee taa'uu qaba. Ragaan isin jettan kanaa olitti hin jiru. Namni ammayyuu maatiin isaa warri isaa akaakayyuu isaa miidhamee jira. Kanaa olitti ragaan hin jiru kun seenaa ta'ee taa'aadha kan isaan ol falmanii jiran jechuudha. Wala asirratti siifan baay'ee amma seenaa anatu siif beekaa san achitti waan ta'e warra achi jirutu beeka malee ati iddoo biraatti dhuftee yookiin immoo iddoo biraa teessee sirratti hin taanee naan jettu anaan seenaa kan amma rakkinni baay'een yeroo baay'ee kan mul'atu maa inni waan ati taate akka ati tuffattu akka ati deemtu akka ati taasoftu waan ati irra dabarte anatu siif beekaadha. Oromoon argaa dhageettiidhaan akkuma sila kaasaa turtan argaa dhageettiidhaan duudhaa fi falaasama isaa kan dabarfachaa ture uummanni kan barreeffateeti miti kan teessisaa ture. Kanaaf ammallee kanan jedhela seenarratti seenaan dhugaa taanan odoo kan duraan barraa'e sunis sirriitti barraa'ee jiraate odoo sirriitti qabatamaan amma fakkeenyaaf riisarchiiwwan adda addaa warroonni biyya alaatillee kan barreessan jiraachuu danda'a. Qorattoonni adda addaa kan barreessan jiraachuu danda'a. Kanaaf kan kee sumatu himata malee yookiin immoo seenaa koo anatu himata malee siidaan barbaachisu anatu dhaabbata malee anatu siif beekaa ati kana dhaabbadhu ati kanaan deemi kan jedhu kun ammallee mormii guddaa kaasisuu danda'a. Meebii wanti kun waan xumurame natti fakkaatu. Seenaa keessattis lammata seenaadha wanti jettu ati galteewwan wantoonni godhattu namoota miidhamee yoo argatte yookaan namoota itti dhiyoo jiran yoo argatte mi'oota yeroo sana fayyadamanii wajjin wal qabate yoo jiraate yoo argatte galteewwan seenaa kan jettu isaan kana dabalateetu walii galaa iddoowwan suni waan himan yookaan waan hambaa kaa'anii darban waan sana waan himuu danda'an yoo qabaate isaan kun hundumtuu walitti dhufanii qorannaa seenaa keessatti kan hammataman. Amma meeshaawwan ittiin miidhan meeshaawwan isaan uffatan yeroo sana hundumtuu kan booji'aman aanolee keessatti kan daawwataman ni jiru haga ammaallee. Kun hundumtuu utuu waan qabatamaan harkaan qabdee ilaaltuu ittiin himuu dandeessutu jiru. Seenaan kun durduriidha yookaan oduu duriidha kan jedhu they are crazy jechaadha bakka jarreen kun. Amma as keessatti wanti guddoon ilaalamu waliigaltee biyyaalessaa uumuudhaa fi seenaa dhugaa walitti himanii barnoonni seenaa gaa inni akka durate kaafte san kan injifates kan injifatames lachuuf seenaadha. Kana keessatti ammoo dhugaa walitti himtee waliigaltee biyyaalessaa uumtamoo dhugaa jiru dhoskite waliigaltee biyyaalessaa uumuu dandeessaadha. Dhugaan jiru isa kanarratti dhagaa kan ilaalamuu qabu. Keessaayyuu yoo dhugaa jiru dhoskite dhaloonni dhugaa sana beekuu hin hafuuniin. Garuu akka seenaatti kitaabarra keessee dhaloota barsiistee seenaan akka kanaa kun akka lamuu hin raawwatamne akka namuu kanarraa baree dogoggora sanarraa baree sabaaf sablammoonni biyyattis dogoggorri kaleessa ture ka abaabilee akaakilee keenyaatiin ture kan keenya miti jedhee walii galee akka fuulduratti deemu yoo barbaadame ta'e namuu dhugaa sana dhoskuudhaan otoo hin taane dhugaa sana amanee seenaa sanas baratee beekee walii galteedhaan wajjin hin jiraachuu qaba warra jedhanii fi lakkii seenaan kun yoo dhokate malee dhaloota barraan dhaloonni seenaa kana dhageenyaan kun ammayyuu walii galtee biyyaalessaa dhabame sababoonni namoonni abaluu diinaa abaluu akkas jedhan kun immoo divaayidin darul kukkutanii sabaaf sablammoota biyyattii ijaaruudhaaf akka hin taanetti kan rakkoo uume kanadha kan isaan kaawwatanii turan. Garuu dhugaan jiru dhugaa walitti himanii dhugaa kaa'anii dhugaa barreessanii isaaf immoo kaawwachuu ture bareessa fakkaata. Kana irratti maaliif akka xiyyeeffatan hin galle malee bar kun amma hin jira qashii birsa maataa ta'utti asii masqala dabaabaa irra hin jira. Biyya Israa'el Shootis kaampitti kan naaziin uummata Israa'el irratti raawwate ni jira. Achi kaa'ameetuma kanatu ta'aa ture. Kanaaf kanarraa barannee wanti kun akka hin dabalamneef hojjechuu qabna. Gama jedhuun odoo yaadamee isarratti walii galtee irra gammee zalaalamtu beeka waan ta'eef waan kana sirriitti ati wantoota isaanii argatteerta waan ta'eef maa irra akka ga'an maa irratti diila akka godhan odoo xiqqoo. Akka ragaa argannetti kitaabni kun qophaa'ee dhumeera. Egaa simisteera kana akkatti kennamudha. Qophii kitaaba tokkoffaatiin dhimmi aanolee keessa galeedha kan isaan nuun jedhan keessa galee jira. Qophii kitaaba lammaffaatiin wantoonni fooyya'uu qabu yookaan immoo dishinii lammaffaatiinis wantoonni fooyya'uu qabu akka fooyya'u irratti walii galame. Garuu haa ta'uti ammayyuu shakkeen jira kitaabni kun kaarkuleemii barnootaa keessa galee barnoota irratti hojiirra ooluu irratti hayyoonni amaaraadha baay'ee falmaadha akka isaan jiranii. Falmiin sun baay'eetu kan jiru egaa sun ammallee kaarkuleemiin barnootaa kun hojiirra ooluunsaa yookaan immoo barnoonni seenaa bifa kanaatiin barsiisee bahumsaa shakkii keessa jiraachuu kan namatti agarsiisudha.
Kabajamtoota daawwattoota keenya ajandaa kana kan isiniif kaasne keessattuu seenaa kaarikulamii yookaan imaammata bifa haaraan haa qophaa'u dhaloonni bifa haaraan fooyya'ee akka baratuu fi akka mijatu kan qophaa'e keessatti ajandaa guddaa ta'e sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaa irratti keessattuu biloogaroota kanneen marsariitii irratti naannoo Amaaraa bakka bu'uudhaan socho'an bal'inaan dhimma kanarratti waan barreessanii fi akkasuma immoo seenaa uummata Oromoo uummanni Oromoo ofirraa qolachuudhaaf miidhaa inni keessa darbe hundumaayyuu akka waan gocha gadi aanaatti akka waan hin turreettis warreen barreessaa jiran bal'inaan sooshaal miidiyaa irratti waan argaa jirruu fi dhimma kana miidiyaa irratti torban kana keessa akka bal'inaan jiru isiniif kaasuu barbaanneeti kun egaa maan inni waraana sanarraa adda jechuun hin dandeenye. Waraana seenaa irratti labsame jechuun hin danda'ama. Akkuma harka muraa fi harma muraa amma quban qabaatiin seenaa kana jechuun amma akka gurra muraati jechuu hin dandeenya. Akka dhaloonni hin beekne barbaadu taanaan dhaloonni itti aanu seenaa Itoophiyaa keessatti mudate jedhame hundayyuu beekuu hin qabu jechuudha. Yookaan kanarratti walii galuu qabna. Miti Solomon siidaan gajjallaasi inni giddugaleessa kana dhaabatee jiru hundi isaayyuu haadii gamuu irratti walii gallee yoo deemna ta'e tarii akka naashinaal konsensasii tokkotti akka waliigaltee biyyaalessaatti deemuu qabna yoo ta'e siidaan biyya kanatti hin barbaachisu yoo jenna ta'e seenaa keessattis akka barreeffamu seenaas barachuun hin barbaachisu jedhame malee sadarkaa kanaan walii galuun rakkisaa ta'a jechaadha. Baazawee as keessatti mee ilaalame siidaan Minilik magaalaa Finfinnee keessa dhaabbateetu jiraniin. Gaafa sana Oromoon siidaan kun asitti dhaabbachuusaa waa tokko illee hin dubbanne akan dhimma kanayyuu badaayyuu hadheessee ilaalle tureen. Garuu gaafa siidaan aanolee dhaabbatu gaafa siidaan calanqoo dhaabbatu mormii guddaatu isaanirraa ka'a tureen. Kun kan agarsiisu dhaloonni kun dhimma kana tasuma akka yaadatamu akka yaadan dhimma kana kaasuu hin qabne kan isaanitti barbaadanidha. Kitaaba kana qophii kitaaba kanaa irratti illee wantoonni hayyoota Oromoo warreen kana keessatti hirmaatan mudataa ture dhimma kanadhaaniin. Egaa dhimmi kun dhoksaadhaan akkan duras jedhe sana dhoksinee eessa geenyaadha. Jaalala dhugaa kabajaa fi sabaaf sablammiin afaaniif aadaa walii beekee wal kabajee wajjin jiraachuudhaa fi seenaa kaleessaa dhoksinee as gahuu yookaan immoo seenaa kaleessaa akkuma jirutti dhoksinee fuulduratti deemuu dandeenya moo seenaa dhugaa jiru walitti himnee dhugaadhaa wajjin jiraachuutu kamtu filannoodha kan jedhu dhugaa abbaaf ta'us dhugaan jirtu garuu seenaa dhugaa jirtu walitti himanii seenaa dhugaa jirtu dhalootas barsiisanii namuu dogoggora kaleessaa sana akka hin raawwanne godhanii waliin jiraachuu jaalalaan tokkummaa jedhamu sanaatti waliin jiraachuun danda'ama waan jedhuudha. Hayya kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma seenaa kaarikulamii yookaan imaammata irratti bal'inaan kaasne amma yeroowwan qabnu keessatti immoo dhimma hidha laga Abbayyaa fi akkasuma kabaja ayyaana Adwaadhaan wal qabatee kan isin waliin turtii taasisnu ta'a. Hidha laga Abbayyaa wajjin wal qabatee keessattuu guyyoottan muraasa kana keessatti bal'inaan ka'eeti kan jiru Solomon dhimmi hidha laga Abbayyaa gara Waashingtanitti deddeebi'anii mariidhaaf biyyoota sadan ministeerota bishaanii fi jal'isii jechuudha kan Itoophiyaa kan Ijiptii fi kan Sudaan sadeen isaanii akkasuma immoo ministeerota dhimma alaa isaan kana Ameerikaan ofitti waamtee Waashingtanitti akka isaan walii galan sanada walii galtees qopheessitee akka mallatteessan sadarkaa kanarra geessee ture haa ta'uti booda keessa dubbiin gaggalagalaama dhufee Ameerikaanis baankiin addunyaas akkasuma Sudaan gara Itoophiyaa turte kan jedhamtus gara fedhii Ijiptitti as deebitee hundumtuu gara Itoophiyaa irratti gara dhiibbaa uumuutti deebi'aniidha kan jedhame booda keessa gareen Itoophiyaa bakka bu'uudhaan dhimma kanarratti diil gochaa ture ministeerri bishaan jal'isii fi inerjii Itoophiyaa dhimma kanarratti ibsa uummata biraan ga'aa ture waan Itoophiyaa miidhu yookaan immoo waan hidha guddicha Abbayyaa kana dhaabuu danda'u yookaan immoo xiqqeessuu danda'u tokkoyyuu diiliin goonu yookaan immoo irratti waliin galluu hin mallatteessinu jedhanii uummataaf waadaa galaniiti kan turanii. Egaa waadaa akkuma galanii isa xumuraa waliigaltee isa xumuraati kan jedhamu sanadni qophaa'ee ture Ameerikaadhaanii. Inni kun egaa
Itoophiyaan waggoota 4 hanga 7 keessatti bishaan kana guuttee hojiirra oolchuu barbaaddi. Inumaayyuu yeroo dhiyoo keessatti tarbaayinoonni lamaan akka hojii eegalan meeggaawatiin muraasa haga meeggaawatii 2,000 naannoo kana kan ta'u tarbaayinii lamaan hojjechuu ni danda'a kan jedhutu jira gama Itoophiyaatiin jechuudha. Sana dura garuu parsantii 74 kan ta'u bishaan suni hidhameeti kan guutamu jechaadha. Suni kan guutamu yoom haa ta'u waggaa 4 hanga 7 Itoophiyaan kana gidduutti guuta jetti. Gibxi yookaan immoo Ijipti ammoo waggaa 12 hanga 21 achi fageessiteeti kana guuttachuu akka dandeessu kan isheen kaastu. Sanadni qophaa'e sun kan biyya Ijipti deeggaruu intarastii Ijipti kan deeggarudha jedhamaati kan ture. Itoophiyaanis kana mallatteessuuf fedhii akka hin agarsiisne beekamaa jira. Isa xumura Febraarii 27 fi 28 miilanaa kana ni mallatteessu jedhame kan eegame. Itoophiyaan beellamarraa hafte Waashingtaniin dhaqiin hafte. Egaa ministeerri biiroon maallaqa Ameerikaa yookaan Treasury Department kan jedhamu kanneen dhaqan Sudaanii fi ministeerota Sudaanii fi Ijiptiidha kan inni mariisise. Erga mariisee booda amma deebisee immoo ibsa baaseetiin jira. Mootummaan Itoophiyaa bishaan guutuu fi sirreessuu akka hin eegalle feeling of the dam jedheeti kan inni barreesse. Utuu waliigalteen kun hin mallattaa'in jedhee akeekkachiisa sadarkaa akeekkachiisaanii kan inni baaseetiin jiru Treasury of America kan jedhamu kun dhaabbanni yookaan biiroon maallaqaa Ameerikaa kun Itoophiyaa irratti dhiibbaa guddaa uumuudhaaf yaalii taasisaa jiranidha. Akka biyyaatti egaa Itoophiyaan mootummaan Itoophiyaas ta'ee uummanni Itoophiyaa waan walabummaa Itoophiyaa irratti amma kana dhiibee dhufu irratti waan toleedhanii fudhatan natti hin fakkaatu. Keessumattuu miidiyaaleen amma kanneen akka The London Free Press, Ahram Online kan Ijipti akkasuma immoo The Nation kan biyya Arabaa kan biraan jechaadha. Isaan kun Bloomberg, Bahrain News Agency, Reuters fi raadiyoon sagalee Ameerikaa isaan kun dabalatee dhimma hidha Abbayyaa ajandaa guddaa gochuudhaan keessattuu ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa kan ministeerri dhimma alaa Ijipti ibsa baaseeru qaba. Ibsa kanas Ijipt akka Itoophiyaa akeekkachiisteetti kan miidiyaaleen gabaasaatiin jiranii keessattuu Ijipt all means available waraanaafis yoo ta'e waan fedheefis bifa nagaanis bifa humnaanis waan hundumtuu nu harka jira sadarkaa jedhutti ibsi kun kan bahe Ijipti biraa jechaadha. Akkasuma immoo qaamoleen dhimma Ijipti isaan ilaallatu hundumtiyyuu dhimma kanarratti xiyyeeffannoo kennanii akka of qopheessan waan jedhuun ibsi kan ministeerri dhimma alaa Ijiptii kan baase kun egaa sadarkaa Itoophiyaa akeekkachiisuuti kan baheetiin jiru. Itoophiyaan deebii tokkollee barreessitee hin jirtu ibsa kennitee hin jirtu hanga ammaatti garuu adeemsi hidha laga Abbayyaa bishaan guutuu kun hundumtisaa akkuma itti fufeetti akka jirudha kan amma yoonaa quba qabnu jechaadha. Treasury Departmentiinis ministeerri dhimma alaa kan Ijiptiis ibsa baasanis Itoophiyaan deebisiin kennine hojii ittuma fufteeti kan jirtu ajandaa guddaa ta'eeti kan inni jiru torban kana keessa. Kan baay'ee nama gaddisiisu garuu isa dhumaa kana amma silumayyuu innaa ministeerri muummee biyya keenya Dr. Abiy Ahmedis innaa South Africa deeman pirezidaantiin South Africa akka gidduu galanii waan kana Ijiptii fi Itoophiyaa waliigaltee kana akka isaan negosheet godhan gaafatanii turan. Ani duruma naa galee numa san. Kana jechuun maa inni pirezidaantiin Ijipti kana dura si'a 2 moo 3 Tiraampiin wal arganii waan kana irratti mari'atanii jiru kophaa isaanii jechuudha. Kuni maa inni intirestii biyya san irratti hundaa'a. Baay'ee nama gaddisiisu garuu biyya dimokiraatik taatee Ameerikaadha jedhamtee biyya addunyaa irratti dimokiraasii quncoo yookiin immoo dimokiraasiin achirraa waraabama jedhamtee biyya amanamtu biyya Afrikaa keessa jirtu East Afrikaa jirtu tokkoon akkana godhii akkanatti bishaan kee guuti. Nuti amma asii deemnee Ameerikaadhaan laga kee guutiin xiqqoo hir'isee jechuu hin dandeenya. Rakkinni amma jiru maa inni qabeenya nuti shimala qabna isaan niikulara qabu shimalaan immoo niikulara homaa kan goone hin beeku waan ta'eef addunyaa kanarratti yeroo baay'ee amma wanta haasamuu fi wanti garuu miidiyaa irratti ba'amee akka hin dubbanne yeroo baay'ee ka'u maa inni dimokiraasii fi maal jennee asitti nuti barannu kuni ati humna waraanaa ikoonoomik teeknooloojii qabaachuu baannaan eega isaanii taatee jiraatta malee dimokiraasiitti akka kizarraa feetu wanti fiddu tokko hin jiru. Kanaan ala waan itti Ameerikaan amma biyya feete biyya addunyaa mootii yookiin immoo liid gootu taatullee dhimma biyya kana laga biyya Afrikaa tokko keessa galtee akkatti guuttaa akkatti hir'istaa because waan isaan hojjechaa turan kana dura hin beekna. Liibiyaa biyya nagaan jiraattu yaa pirezidaantiin biyyattii Gaadaafiin amma fe'e
diktaatar ta'ee biyyattii miidhullee amma biyyattii diiganii daraaf daakuu godhanii kunoo bineensi namni keessatti hidhamee namni bineensi namni itti waliin biyyattii namni biyyattii illee amma hoogganaa isaa ajjeesuutti amma gaabbutti biyyoota arabaa keessa galanii waan isaan hojjechaa jiran ni beekna. Kanaaf kun international policy yookiin immoo haalli isaa walitti dhufeenya biyyoota Afrikaa kanaan qaban illee kan wal qabatu. Chaayinaan Afrikaa keessa naanna'aa jirti. Biyyoonni isaan kompitatiif ta'an naanna'aa jiru. Biyyi keenya immoo rileeshinii biyyoota kana waliin wal qabduuf xiqqoon intirestii isaanii eeggachuudhaaf Ameerikaan kan keessa galteedha kan natti mul'atu. Kanaaf siruma akka ejjennootti immoo wanti ta'uu qabu jennee yookiin miidiyaalee adda addaa irraa kan laallu kuni biyyummaa kee birmadummaa biyyummaa keetii keessa galuudha. Because biyya kana keessatti waliigaltee dhabuun yookiin immoo tokko ta'uu dhabuun yookiin immoo jeequmsa adda addaa jiraatullee dhimmoota akkanaa gurguddoo hundi keenya mindaa keenyarraa qarshii itti kunnee yookiin immoo bu'aan isaa biyyuma keenyaaf ta'u irratti callisnee ilaaluu waan qabu natti fakkaatu. Because birmadummaa biyyaatis waan ta'eef kan inni tajaajile durumarraa yeroo hidhii guddichi Itoophiyaadhaa ijaarsa isaatii fi Itoophiyaan eegalaa turte haalli ture. Ijipti, Sudaanii fi Itoophiyaan walii galtee dhimma kanarratti otoo Itoophiyaan ittiin seeniin walii galtee mallatteessanii turan. Wayita sana karaa nagaadhaanidha kan isaan walii galtee kana walii mallatteessanii. Ergasiis haalli ture Itoophiyaan ijaarsa ishiitti fuftee Gibsis waa tokko kan dubbanne haa ta'uti garuu akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti bara 2006 yeroo Itoophiyaan siyaasa hamaa keessa galuu jalqabde ammas deebitee Ijipti rakkoo kana tuttuquu jalqabdeeniin haalli Itoophiyaan keessa jirtuu fi keessumaayyuu waldhabbii morkattootaa fi keessumaayyuu paartiilee siyaasaa fi mootummaa Itoophiyaa yeroo sana gidduu jiru illee gidduu hamma galtee dhimmicha hadheessuudhaan waan kun akka adda cituuf dhiibbaa uumaa turte. Ergasiis egaa haalli sun milkaa'uuf dide adeemsa isaan itti deemaa turan. Ergasiitii yoo yaadatu ta'e jalqaba bara kanaa wixinee haaraa qopheeffattee turte Gibsi. Wixinee haaraa isheen qopheessiteetti Itoophiyaan ministeerri albuudaa fi enerjii Itoophiyaadha yeroo sana kan isaan jedhanii turan wixineen Ijipti kuni fudhatama kan hin qabne ta'uu wixinee haala kanaatiin qopheessuufis seerri waliigaltee biyyaalessaa kan Gibsiif hin eeyyamne ta'uu ibsa baasanii turan miidiyaaleef ibsa kennaniinis Gibsiin qobaatti dhimma laga Abbaayyaa irratti wixinee barbaadde qopheessite kun kana ta'uu qaba kun immoo kana ta'uu hin qabu jechuudhaan waan ishee gashuu qabu jettee turteniin amma immoo waliigalteen kun yeroo darbe tibbuma darbe kana Ameerikaatti biyyoonni sadan dhaqanii waliigaltee wayirraa akka gaaniif waliigaltee isaanii bushatanii turanii mariin eeggaddagaa kuraan dhala 27 fi 28 Ameerikaatti taa'amuuf jedhe kun egaa Itoophiyaan irraa fuunshii waan Gibsi aarse fakkaataniin Gibsi qofa osoo miti Ameerikaallee waan aarse fakkaataniin wanti kun. Egaa Ameerikaanii akka Solomoon jedhee biyya humna qabdu biyyoota Afrikaa kan harkatti gashachuu barbaadu taatus Chaayinaan erga dinagdeedhaan guddattee booda biyyoota Afrikaa kan harkatti gashachuun gam tokko waan ishee aarse fakkaataniin. Gam kaaniin immoo dhimmi akka gaanfa Afrikaatti Itoophiyaan biyyoota gaanfa Afrikaa keessaatti biyya humna xiqqoo qabdu ta'uu isheetiin yaaddoon kunis jira sana gadi qabuufis waan qophaa'uun fakkaata jechuudha kun. Egaa waan hundaafuu Itoophiyaan hanga ammaatti dhimma kanarratti akka namoonni sila jedhe waan jettee hin qabdu. Haa ta'utii garuu dhimmi laga Abbaayyaa dhimma keessaayyuu sabaaf sablammoonni biyyattiidha. Dhimma kana namnuu keessaa dhabeen jiru baay'inaatiin daldalaan qabeenya isaarraatii hojjetaan mootummaallee miindaasaa akkasumas immoo namoonni garaagaraa hirmaannaa bifa ogummaa fi dhimma garaagaraatiin keessatti hirmaatanii fi dinagdee biyya keenyaa ka yeroo garaagaraatti quucalee turellee hin fooyyessa jedhamee eegamu waan ta'eef gaa kanarratti mootummaan Itoophiyaas gachichi inni qabu abdachiisa akka ta'e abdii qabna. Irra caalaa gabaasni miidiyaalee kan inni xiyyeeffateeru amma humna Itoophiyaa fi Ijipti wal madaalchisu wal bira qabu Itoophiyaa fi Ijipti population isaanii yookaan baay'inni uummata isaanii lamaanuu tilmaaman miliyoona dhibbaa waan jedhu akka kanaatti kan isaan kaahanii maaliif hammam wal gitu wal waraanuudhaaf waan jedhu gabaasa waan waraanaatti dhiyoo jiru gabaasa miidiyaan irra caalaan kanaaf humna waraanaa Ijipti akka irra caalaa qabdu ispeeshaalii biyya diktaatar intiniidhaan ijaaramte amma yoona as geesse akka taate kan ibsanii Itoophiyaan immoo adeemsa keessa dimokiraatik politiksii dhimma dimokiraasiitti seenuudhaaf yaalaa akka jirtu kun immoo Itoophiyaa wal'aansoo qabee akka jiru biyya keessatti
adeemsi dimokiraasii Itoophiyaa mayyuu wal'aansoo qabaa akka jiru. Ijipti ammoo adeemsa diktaatirshippiin waan ijaaramteef biyya humnaan dhufte waan ta'eef humna qabdi waan jedhu agarsiisa gabaasni haga ammaa miidiyaalee irratti argaa jiru. Parsantiin 85 uummata Ijiptii Naayil kanarratti yookaan immoo bishaan asii deemuu gara Kaayiroo seenuu kanarratti galiin isaanii akka sanarratti xiyyeeffatudha bal'inaan kan kaasanii jiranii. Egaa mootonni kunneen kan duraas xiyyeeffannaa Abbayyaaf kennan kan ammaas Alsiisii dabalatee xiyyeeffannaa isaan kennan bal'inaan gabaasaniiti kan jiran. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kana egaa adeemsumaan oduu FIB keessatti bal'inaan kan isin biraan gahaa deemnu ta'a gara dhimma Adawaatti haa ceenu. Kabaja Adawaa torban kana keessa egaa Adawaan kan ebaluuti kan eenyudha Adawaa keessa eenyu fa'aa turanii waan jedhu sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaarra bal'inaan hin kaafama Solomooni. Keessattuu bara darbe ammoo Adawaan kan keenyadha jennee kabajneerra keessumattuu kun immoo booda keessa qaama tokko Adawaan kan kooti jedhee qaama of leellisu tokko mufachiiseera. Waan hundumaa kan keenya jedhanii fixanii keenya poolitikaa sadarkaa hedduurra gahanii turan. Mee akkamitti kabajna miilana maaltu sitti mul'ataa jira? Keenya kana hin beekneef malee kiyyan jedhu baay'ee uummanni Oromoo. Keenya fi kiyyaan garagara. Yenyaanna yeeni isa jedhamu jechuudha. Keenyan silaa waan jajamuu qabu malee waan jajjabeeffamuu qabu malee waan balaaleffamuu qabu hin turre garuu seenaa gurguddaan biyya kana keessatti hojjetame kan uummata biyya kanaati. Uummata biyya kanaa keessa immoo kanaa'u uummata bal'aati. Uummanni bal'aa uummata biyya kanaa immoo uummata Oromooti. Uummanni keenya yeroo adda addaa muufatee waan adda addaatiin dhaqee du'aa yoo as deebi'u kan leellifamu kan biraati. Dhaqee lolaa yoo as deebi'u kan biraati. Uummanni keenya ni du'aa mootonni immoo ni leellifamu saafitisaa jedhanii. Kanaaf aari'uma ofirraa dhiisaa ture. Gootota keenya fa'aa maqaa isaan akaakayyuu jijjiiranii yookiin immoo akaakayyuu dhiisanii goototuma keenya guurrachaa turanii seenas akkasumatti ofumaa barreeffachaa fudhachaa turanii keenya immoo eega isaanuu fudhatanii jedheet kan ofiitti deebi'uu irraa jibbu amma akkuma ati kaastee dhiyeenya kana baay'ee waan namatti toludha artiist Haacaaluu Faan Karaambootii farda qabatanii maal qabatanii keenya maaliif ormaa kennina waan ofii keenya hojjenne gootota keenya gurguddoo akka biyyattiitti miti akka addunyaattu dhibba gurguddaa uuman garuu seenaan isaanii dhokatee ture maaliif hin deeffannaan jedhu saniin uummanni keenya seenaa isaa deeffachaa jira. Yeroo baay'ee seenaa kan barreeffatu warra moo'ee jedhama. Akkuma addunyaattu jechuudha. Yoo moote seenaa kee deeffattaa, duudhaa kee deeffattaa waggaa kan dhokateetuma si jala hafa. Amma seenaa keenya eegallee jirra garuu bal'inaan deeffachuu qabna. Seenaan kun bal'inaan jarri kabajaa turanis fudhatanii zarraaf jedhanii qineedhaan baal mishitiitti iddoo adda addaatti leellisaa turanis jeneraalota yeroo san turan odoo maqaa isaanii liisti gootee namoota gootota yeroo san Adawaa ga'uu deemanii achitti dhuman Salaalii Firasanyooch yookiin immoo maal jedhanii isaan kaasan uummatuma deemee Wallaggaa fardaan dhufee dhaqee achitti dhumedha. Isaan waan xixiqqoodhaan asitti wal jechuudhaan maal jechuudhaan kan nama ajaa'ibu mootonni yeroo san achi hin dhaqan. Atsee